Hubachiisi hawaasa waan beekte maatii teeti warri diin qabaate maatii teeti warri diin qabaate. Barataan dhugaadhaa yeroodhaan ka'a galgalaa sirrafu goromsa quwata waan isaaf hin galle barsiisaa gaafata isa kana kunoo barataan dhugaadhaa isa kana kunoo barataan dhugaadhaa. Boromsaan kutanii biyyoonni guddatan boromsaan kutanii lafallee dhiisanii ji'arra jiranii ilmaan Oromoo ta'u eessa kan turanii ilmaan Oromoo ta'u eessa kan turanii. Barnoota dhabuudhaan rakkoon nu mudanne biyya adda addaa bilaash nu tuffanne gurraacha Afrikaa bilaash nu moggaafne maal isaan komanna osoo hin baranne addunyaan dorgomne maal isaan komanna osoo hin baranne addunyaan dorgomne. Gangara ta'ee lafallee sossoosa barattuu dhaqabna lammii koo dhageessa hundisaa hordofne saayinsii hawaasa hundasaa hordofne saayinsii hawaasa. Ayyaa dhibbuwaa abdaddeen sammuu koo na dhahe namaan an abdaddeen lafarraan na gahe tokkorraa eegalee hanga saggaritti abdii biyyaa ta'ee ministirii fuunaan alanarraa bahe kanaan na yaachise nama sammuun isaa abbaa fedhe caaluuf bilaa irraa ta'e nama sammuun isaa abbaa fedhe caaluuf bilaa irraa ta'e. Wanni samii deemaa allaatti nuti ijaara boromsa baratuun nu qofuma biyya mara wanni itti barannus daftara qalamaaf daftara meeqaan nurraa hafee baratan sammuu qaraan lakki haa barannu lammii koo yaa fira lakki haa barannu lammii koo yaa fira. Tokko jira barataan hundatti haadhaas wanta gahu abbaas akkasuma dhimmaa nyaachuu miti profeesaan dorgoma barka taaraan sadii halkanitti himaa. Barka taaraan sadii bu'aan siifanuma laalii immoo badduu bu'aan siifanuma abadu hin jenne saba hoodifama abadu hin jenne saba hoodifama. Wanni dorkataniin baddinaan qawwe silaa gaafa xiqqaa boromsumaaf hawwe silaa oli deema seenaan isaa hawwe boromsa baratuuf namni sirrii hawwe biiftuun biyya keenya sirriitti nu oowwe biiftuun biyya keenya sirriitti nu oowwe namni ganaa gowwe miila firraa jiru deema akka jawwe namni ganaa gowwe miila firraa jiru deema akka jawwe. Yaada loota qubee ijoollee harroodhaa gurra as qabadhaa wanni nuti jennus isinif bu'aadha gurra isinif bu'aadha qubeen afaan keenyaa bakkirraa nu dhufe shebbakni sabaloo ta'uu nu hubadha shebbakni sabaloo ta'uu nu hubadha. Nu biraan gahanii qubee aarraa kaasii hanga qubee zaadaa kaayyoo isaa kana galmaan gahuudhaaf mudhiitti hidhadhaa mudhii qofaa miti sammuunis baradhaa mudhii qofaa miti sammuunis baradhaa. Sheek Muhammad Rashaadis isarraa barate ammas barootumsaa itti dabalatee jara sadeen kana seenaa yoom dagatee jara sadeen kana seenaa yoom dagatee. Wal dubbiin isaanii garaan nama nyaata haalli gizeessanii haalaan hammaata rakkoo isaanii himee fituun ni jabaata rakkoo isaanii himee fituun ni jabaata. Gaafa san keessatti gabateen hin jirtu dhagayaa barataa biyyi hammaarratee safirra barata qubee takka takkaan achirra barata qubee takka takkaan achirra barata. Baratee barsiisuuf saba isaa mul'isuuf akka karoorfata isin biraan gahuuf akka rakkata hirriiba isaatillee yoom takkaa yaadata hirriiba isaatillee yoom takkaa yaadata. Hituu hin danda'u an barsiisaaf galchee silaafuu galata sa'aa mucha jallaa abbaatu ilmata barsiisaa ifiitiif abbaat kabajataa okkotee beelaatis bara bumaatu jala tuttuqata. Barsiisonni keenya numa faayideessuuf akka rakkata kaayyoo barsiisotaa lafatti lakkisuuf maaliif karoorfatta kaayyoo barsiisotaa lafatti lakkisuuf maaliif karoorfatta. Guyyaan har'aatullee guyyaa roobaaf qorraa hedduu dhaabbatullee baay'ee nu darara durii waggaa tokko har'a ijaan garra barnoota jabaadhaa saba koo hadaraa barnoota jabaadhaa saba koo hadaraa.
shilingin bitee sumuuna gurgure walalootti jallee asirratti mure walalootti jallee asirratti mure. Ramune Jamali. Untuk ini orang kepala dulu. Thanks for watching. Like, Comments share, and subscribe.